garuu ammas hojiin nu afu baay'ee waan ta'eef ergaan ijoollee hojjetaniif ergaa lama qaba. Gam tokkoon galatoomaa waan guddaa hojjettanii gammadeen jiraadha. Gama biraatiin immoo hojiin nu afu baay'eedha. Hojjenneerraa miidhageera jennee wanta akkasii yaadnoo ta'e hin dhaabbanna, dhaabbachuu hin qabnu. Ijoolleen keenya akka kaleessaa godoo ciccitaa keessa jiraachuu hin qabdu. Akkaataa mana diizaayinii akkaataa manni ijaaramu haaraa uumaa jirra. Kan akkaataa daandiin ijaaramu akkaataa daandiif manni walitti quunnamu jalqabbii jiru baay'ee gaariidha. Jalqabbiin kun garuu bakka hin gammanna ta'ee waan guddaa akka hojjennetti yaadnoo ta'e immoo dhaabbachuudha waan danda'uuf gar tokkoon galatoomaa gama biraatiin immoo hojii baay'eetu nu hafa. Ammas cimnee kana caalaa hojii guddaa hojjechuuf qophaa'uu qabnaadha. Qarshiitti baasuu, dadhabuu, deemuu, achi geessee immoo harka duwwaa deebi'uun dhaabbachuu qaba. Kun dhaabbachuu kan qabu immoo cimnee yaada tokkorratti utubamnee waliin taanee hojjechuu dandeenya waan ta'eef uummanni Jimmaa hanga ammaa waan godheef bu'aa amma ta'e arguu jalqabee jira. Kana caalaa arguuf immoo kana caalaa gumaachuun uummata Jimmaarraan eegama. Nan beekaa yeroo manni isaa diigamu yeroo jireenyi isaa kan bara keessaa yeroo mancaa'u namni gadduun isaa nafu. Garuu manni namaa kan diigamaa jiru Jimmaan ijaaruuf. An waa'ee Finfinnee dhiisaa, waa'ee Itoophiyaa dhiisaa. Warri Naqamteerraa dhuftan kadhataa tokko Naqamteen magaalaa isaa keessatti eeyyamuu hin qabu. Maaf kadhata? Hojjetee nyaatu? Qotee nyaatu? Magaalli Naqamtee magaala keenya keessatti kadhachuun hin danda'amu. Orkaadha jedhee labsuu qaba. Kan roobees, kan aggaaroos, kan harargees akkas gochuu qaba. Kadhachuun baay'ee ga'e nama cabsa. Lammaffaan beela. Rakkoon xaa'oo jira, rakkoon teekinooloojiin jira. Garuu Oromiyaan qotee of nyaachisuuf hin rakkatu waan ta'eef Baalee qotu, Arsii qotu, Wallagga qotu, Jimmaa qotu bakka hanqateetti guunnee akka naannootti namoota seeftineetiidhaan kadhaadhaan jiraatan bilisoomsuu qabna. Nama kadhatu hammannee waa'ee bilisummaa dubbachuu waliin adeemu. Of danda'een jira, qoteen dhamee dafqeen jiraadha. Kadhadheen bulu jennaan Oromiyaan bilisummaa ni dhugaa isadha. Kadhaaf beela akka ofirraa tiksuu dandeenyuuf gahee keessan taphadhaa. Waa'ee xaa'oo bara kana hin fooyya'aa. Binneerra baay'een isaas galaa jira. Hattummaa eeggannaan rakkoo taa'ee jedhee yaadu. Maallaqa guddaatti baasna. Baay'ees itti dhamaana. Bara kana fooyyee qaba jedhee yaada. Ilaalla. Garuu waa'ee xaa'oo ammas Oromiyaatti kan yaadamuu qabu. Xaa'oo binnee finna. Xaa'oo oomishuu hin dandeenyu. Warshaa xaa'oo oomishu biyyi kun hin qabdu. Oromiyaan kompoostii babal'isuu qaba. Amma oomishuu dandeenyutti kompoostii babal'isuu qabna alatti xaa'oon dhufu sun bara tokko nu fayyada oolee bulee lafa keenya dachii keenya nyaachaa deemaa nu fayyadu miti. Ammaaf nama quufsaa boriftaan immoo beela fida. Kanaaf xaa'oo hir'isaa kompoostii bal'isaa akka deemuu dandeenyutti Oromiyaa keessatti waan jalqabame jira garuu itti cimee itti fufuu qaba. Oromoon miiraan aariidhaan laphee ofii banatee kennuudhaan jaarraa tokko tureeraam. Amma kana booddee miirri hin barbaachisu, bilchina kan barbaachisu. Miira gadi qabnee bilchinaan dubbii ilaalu. Oromoon rakkoo istiraateejii hin qabu. Istiraateejii jechuun kan waggaa 5 booddee waan ta'uudha malu yaaduu jechuudha. Oromoon tokko ta'uu qabaa, bilisoomuu qabaa.